Bbc Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nuu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqaba. Guyyoota muraasa keessatti lammiileen Itoophiyaa 130 ol Keenyatti qabamu. Sa'a 24 keessatti nyaata yeroo tokko nuu kennanii hojiif nu fidanii jetti. Wanni wanni isaan beekan tokko jiru. Cufanii mana duubatti cufanii akkasitti taa'u malee. Odeeffannuma hawaasni kenneen poolisiin to'ate. Jimaata dabree manidhaatti ka gadhiifame obbo Dajanee Xaafaa dubbifne. Ani biyya kana keessatti umurii koo guutuu waggaa 27f yeroo 14ffaadha maneedhaan ani biyya kana seene. Yeroo 14nuu bar tokko adabamee hin beeku. Liibiyaatti daa'imman dabalatee baqattoonni 600 ol to'annoo poolisii jala oolu. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura. An Asli Galgalo. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii waancaan Afrikaa akkaan eegamaa ture kaleessa sagantaa baniinsaa oowwaa fi miidhaga ta'een magaala guddoo Kameruun Yaawundeetti baname. Taph jalqabaa dorgommii kanaan qopheessituun Kameruun duuba kaa'uun Burkina Faasoo 2-1 yoo injifattu, Itoophiyaan ammoo taphataan tokko kaadii diimaa dirree baheen Keepvaadiin 1-0 injifatamte. Gaazexeessa ispoortii gamees gazeexa Bariisa irraatti barkunee 3 oliif hojjete obbo Tashoomaa Qadiidaa waa'ee taph kana irraa dubbifnuuf beeksisuu fi waa'ee hojii isaanii gabaabinaan himuu eegala. Tashoomaa Qadiidaan jedhama. Qopheessaa gaazexaa Bariisaa, qopheessaa ispoortiiti. Gara waggoota 38 gaazexuma kana irra hojjechaa ture. Ammas pireesii Itoophiyaa keessa gaazexaa Bariisa irra hojjechaa jira. Waggoota kana hunda ispoortii irratti hojjettu moo dhimmoota kaan Waggoota irratti? kana hunda ispoortuma gubbaan hojjechaa ture. Ibraahim Haajiitti kan asiin nagayaan akka abbaa kiyyaatitti kan salamu. Gaazexaa Bariisaa duraan hoggaan isaanitti makamu taanaa qopheessaa gaazexaa Bariisaa ture. Isatu harka kiyya na qabee akkan ani gaazexaa kanarratti hojii kana hojii ispoortii kana hojjedhu kan na godhe Ibraahim Haajiitti. Waa'ee waancaa Afrikaatti kaasna. Kaleessa Kaameruunitti gaa haala ho'aa ta'een eegalameera. Achi immoo Itoophiyaan Keep Verde waliin taphattee egaa 1-0 injifatamteetti. Mee gabaabinumatti tapha kaleessaa akkamiin ilaaltan? Itoophiyaan kaleessa ramaddii tokkoffaa keessatti Kaameruun, Burkiinaa Faasoo fi Keep Verde wajjiniin. Keep Verdeen seenaa kubbaa miilaa Afrikaa keessatti illee iddoollee hin qabdu. Biyya xinnoodha. Haa ta'u malee Itoophiyaan kaleessa waggaa isii wajjin taphattu hoo akka akka ilaalletti taphni gaarii ture. Taphni gaarii ture jechuun maal sitti fakkaate, ijoolleen teenya kubbaa walirraa harkaa wal harkaa fuudhuuf baay'ee tokko carraaqaa turanii, haa ta'u malee kubbaa kiyyoo keessa buusuuf isa wanni qabxiin guddaan. Daqiiqaa 90 taphattee 90 san keessatti hoo kubbaa kiyyoo keessa hin buusin inni akka wannootti akka qabxiitti hin qabamu. Kanaafuu kaleessa Itoophiyaan odoo akkuma taate taatee yookaan walqixallee baate sila tapha itti aanuuf carraa qabaachuu hin dandeessi. Taphni itti aanu immoo maal sitti fakkaate, Kaameeruunii fi Burkinaa Faasoo wajjin taphatti. Kaameeruun kanaan dura waancaa kubbaa miilaa Afrikaa yeroo 5 kan fudhatte. Burkinaa Faasoonis taanaan sadarkaa Afrikaa keessatti iddoo olaanaa kan qabdu, amma yeroo ammaa kana humna qabdu jechaadha. Garuu Itoophiyaan kaleessa tapha kaleessaa kanarratti odoo Keevardee akkuma taate odoo qabxiisu garagale silaa carraa itti aanuuf hamileen isiitu guddaa ta'a sila. Maali, wanni biraa hafu Kaameeruunis dadhabdu Burkinaa Faasoo wajjiniin akkuma taate taate yookaan wal qixxas bahuu hin dandeessi, mo'achuus hin dandeessi. Garuu hamileen kaleessaa kun kan isii qofa odoo uummataallee baay'ee tokko gochaa ture. Taphni isaan taphatan dirree keessatti akka gaarii ture. Garuu gurbaan sun daqiiqaa 7ffaa irratti kaardii diimaadhaan achi bahuun isaa hamilee ijoollee baay'ee tokko gochaa ture. Nama 10n taphatanii. Dhaggeeffattooteen, tapha xumurameen Giniif Malaawiin 1-0 injifatte, akkasumas Morokoof Gaanaan 1-0 injifatte. Oduu biraatiin poolisiin Keeniyaa lammiilee Itoophiyaa 91 seera alaan biyyattii keessa socho'aa turan man tokko keessatti arguun to'achuu ibsiti. Baqattoonni kunneen dhiirota umriin isaanii waggaa 25 gadi yoo ta'u, dameen qorannoo yakka poolisii biyyattii hima. Ammaan duraallee godaantonni hedduun magaalaa Naayiroobii fi dhiyeennatti irra deebiin kan qabaman yoo ta'u, guyyootaan dura dargaggoonni 44 ta'an magaala guddittii keessatti qabaman. Godaantota to'annoo jala oolan afaan hiikuun kan gargaaru Jabbiir Shee Ismaa'il waa'ee dargaggoota qabamanii kana Eeliyaas Mulugeettaatti hima. Warri kun kasaraanitti qabamaniira. Warri kasaraanii qabame kun haga dhufee jedhe baatii 4 jiran Naayiroobii keessa. Namatu mana kireessee fi mana keessa kaa'aa ture. Namni 44 kana mana kifilii 3 keessa kaa'anii achi keessatti jiraataa turanii. Sa'a 24 keessatti nyaata yeroo tokko nuu kennanii hojiif nu fidanii jetti. Wanni wanni isaan beekan tokko jiru. Cufanii, mana duubantti cufanii akkasitti taa'u malee. Odeeffannoo hawaasni kenneen poolisiin to'ate gara police stationaa fide. Umriin isaanii baay'een isaanii meeqa ta'u? Baay'een isaanii, I think, gana 28 gadi. Warra madiyoo qabame kun illee warruma gara South Africa deemu. Dhiyeenya kanatti irra deddeebiin Itoophiyaa irraas ijoolleen baay'ee qabamaa akka jiran dhagaa jirra. Maalidha sababni kanaa? Sababni kanaa, I think, deddeebisaan nama Itoophiyaa irraa gara South Africa deemu kun baay'inaan waan karaa kanarra taruuf, mootummaan Keeniyaa waan kana irratti hojjetaa waan jiruuf, baay'inaan bakka kaa'amanii karaa irratti illee odeeffannoo gara garaatiin qabamaa kan jiraniif. Dargaggoonni kunniin namoota isaan deddeebisaniif yookaan ammoo dallaalotaaf meeqa faa kaffalu maallaqa? Birri 300,000 Itoophiyaa warri kafalee illee hin jira, 50,000 illee warri kafalee hin jira, warri ganaa achi gahee akkaawuntiin kafaluu barbaadu illee hin jira. Godaantota kanneen deddeebisuun kanneen shakkamanii fi to'annoo jala kan oolan jiru, waa'ee isaanii wanti beeknu maaltu jirame? Warra 44n ammaa kana namni qabame hin jiru, namni shakkame hin jira. Isaan mootummaan hordoffii godhu jiru. Dargaggoonni amma qabamanii jiran kunneen egereen isaanii maalime? Gara biyyaatti deebifamu moo maal ta'ame? Okay, egereen namoota qabamanii haala lama irratti murtaa'a. Tokko, warri qabame kun deddeebisa namoota keessatti miidhamtoota ka jedhamutu ilaalama, victim, if they are victim ka jedhu. Yoo miidhamtoota deddeebisa namaa keessatti ta'an ragaa bayanii, na akka nama ragaa bayee sanitti gara biyyaa deeffamu. Dhaggeeffattootni, amma gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii, humni nageen Liibiyaa baqatoota ji'ootaaf waajjirri UN ka ture duraatti hiriira bahaa turan irraa humnaan kaase. Sakateenis ganam kan tureen namoonni 600 ol mana hidhaatti galfamuu himan. Namoota hidhaman kan keessa daa'immanii fi dubartoonni ji'a 4f gargaarsa gaafachaa turan kee jiraachuu himan. Finciltoonni naannoo kaab Itoophiyaa TPLF Eertiraan kaaratti Tigraay irratti lol banuu him. Dubbi himaan TPLF obbo Getaachoo Radaan fuul Tiwiitarii isaanii irratti Eertiraan gam kaab lixa naannichaatti haleellaa haaraa eegaluu ibsa. Sababa haleela qilleensa kanaan wal qabatee dhaabbileen gargaarsa namoomaa kaab lixa godinichaa keessatti sochii addaan kutuu isaanii UN beeksise. Waggaa 2 eegii sababa koroonaaf cufame manneen barnoota Yuugaandaa arbanam. Cufiinsi kun waan turee fi barattoonni harka 30 manneen barnootatti deebi'uu dhabuu aangaa'onni akeekkachiisanii turan. Hedduun isaanii hojii jalqabanii, kaan ammoo diqeenan heerumuu himan. Manni murtii Miyaanmaar hoogantuu biyyattii aangoo irraa kaafamte Aung San Suu Kyi hidha dabalataa waggaa 4 itti mur. Meeshaalee kominikeeshinii walkie-talkies jedhaman alaa galfachuu fi seera laan qabaachuun, akkasumas qajeelfama COVID-19 cabsuun himatamte. Turtii hidhaa waggaa 1 fi ji'oota 6 booda jimaata dabree hidha irraa kan gadhiifaman qondaalli KFO Obbo Dajanee Xaafaa akkaataa itti gadhiifaman ilaalchisee yaadisaa BBC kenne. Qaamni nama reesis hin jiru ka jedhu Obbo Dajaneen, waa'ee gadhiifamuu isaanii qaamni mootummaa dursee itti hime akka hin jirre dubbata. Waayilii Habtaamuu Xibaabuu gadhiifamuu isaa dabalatee dhimma irraatti dubbise. Akka muuxannoo mana kanaatti sa'aatii 11:30tti manatti ol gallaa, gara galgalaa jechuudha. Isaa booda mana sitti cufu, ganama sa'aatii 12n taa'u. Nuunni sa'aatii 11:30 mana gallee, halkan sa'aatii 1:30tti mana bananii, oodili wanta kana dura hin beekamne jechuudha. Isaa booda anaa fi Sibaat Naggaa mana tokko jirra ture. Dajanee Xaafaa fi Sibaat Naggaa bahaa, qodaa keessan fudhaa jedhanii naan waaman. Ani yeroo sanatti maaliif akka waamame hin beeku. Tuuttaadhuma uffadhuu fi kitaabaan akkan dubbisaa jirutti tuuttaaf kitaabuma fudheen bahee, naan bahu qodaa kee fudhuu bahee jennaan, lakki, ani iddoon deemus hin beeku waan ta'eef akkasumatti iddoo sin nageessitan hin deemaa jedhe. Kanuma hin beeka. Kanaa booda gara alaatti bahanii naan gadi bahu, ijoollee warri gareen keenya iddoo sadi jirraa, gareen Jawaarfaa nama shanii, gareen iddoo biraa nama 13, dura 14 turanii, ani kophaan ture. Daa gara waggaa fi wayii kophuma kon ture. Booda mucaa wayii natti naa fidanii, garee keenya keessaa mucaa sana wajjiniin wal faana naa baanu, warri garee namni 13 sunis yaa'aa jiru. Isaa booda yookaan nu yaasu yookaan immoo akkuma oduu tokko tokko dhageenyu iddoo biraa nu geessu an jedhu sana shakkiin of keessaa qaba ture. Mee himanni keessan adda citeeraa jedhame amma mootummaan akka beeksisetti, maal jechuudha kun? Akkamitti hubattan sin? Miirri isinitti dhagahame hoo maali? Akka nama dhuunfaatti achi ba'uun duras badii hin qabu. Ani biyya kana keessatti umurii koo guutuu waggaa 27f yeroo 14ffaadha maneedhaan ani biyya kana seene. Yeroo 14nuu bar tokko adabamee hin beeku. Naamusaan adabamee hin beeku. Garuu jireenyuma kee keessatti siyaasni biyya kanaa gar tokko gara hin taanetti deemu anuma fiiganii qabuudha han barame. Duras rakkoo hin qabu. Bahuudhaafis ani yakka hin qabu. Himannaa sobaati. Himannaa sobaatiin addaan kutanii jedheen amanaan akkasitti. Kanaaf ani bahuu gaariidha. Garuu ani bahu rakkoo biyya kana keessa jiru hiikaayan jedhu yaaddoon qaba. Yoo kun calqaba ta'e baay'ee natti tolaan ilaalla waliin. Garuu hiikamni koo qofti rakkoo biyya kanaa kan Oromoo san Itoophiyaas rakkoon biyya kanaa eessa ga'e jedhu, iddoo rakkoon biyya kanaa ga'e sana hiikaayan jedhu hunda keenyaaf gaaffiidha. Mee kana dura dhaddacha irratti isinis taatanii kunneen isin waliin himatamanii turanii, himanni isin irratti saaqame himata siyaasaa ta'uu, marii siyaasaatiin yookaan immoo fala siyaasaatiin kan furamu akka ta'e himaa turtanii, tarii mootummaan isatti amaneet nu hiike yookaan nu gadhiise jettanii amantu? Yaadni mootummaa jijjiirameera jettanii yaaddu? Biyya kana keessatti waraanni dhaabbatee, namni walii galaa hunduu, namni biyya kana na ilaallata jedhu akka mariitti seenu, hammiidhame akka deebi'ee ijaaramu, rehabilitation, reconstruction akka ta'u, dimokiraasiin biyya kanatti akka babal'atu yoo ta'e malee biyyi kun akkaataa kanaan deemuu hin qabdu hin jedhu interest kochi keessas taa'ee ibsaan ture. Ammas kanumaan qabsoon karaa nagaa wayyaa, namni yoo nagaa uume wayyaa, biyyi yoo nagaa uume wayyaa, addunyaa keessatti warruma nagaa uumanitu karaa dheeraa deemanii. Isa kana fedhii koo qofa otoo hin ta'in saayinsiin addunyaan itti jiraatu waan ta'eef saayinsii kana maqsuu hin dandeenye. Egaa fedhiin immoo achiin jiru maal akka fakkaatu walumaan ilaalla. Jimaat dabree Jawar Mohaammed dabalatee hoogganoonni paartii KFO fi namoonni isaan waliin himataman hidhaa Qaaliitii irra gadhiifaman. Himannaan isaanii addaan cituun maan jechuu Firaa'ol Balaay abukatoo isaanii keessaa tokko ture Abkaadir Bulloo dubbifte. Kan dhiifamaa kuni himata abbichi karaarra ture san yookaan nama saniin adabsiisa jedhee ittiin deebisan dhiisee jedhee abbichi dhiifamaan abbichi gaafatu sanidha. Sunillee maaliin ta'a? Himanni sun namni itti himatame kuni yookaan iyyannoo dhiyeessee, qaamni boordiin dhimmi ilaalu fi kanaaf kan ilaalu mirkaneesseeti yookaan pirezidaantii biyyattiitiin kan mirkanaa'u jechaadha. Himata kaasuu kan jedhamu kuni qaama himata san armaan dura dhiyeesse santu abbaan alangaa jechaadha. Himata ofii kaasaa jechaadha. Garuu kan amma dhufetti as deebinu ammoo amma kan jedhame mootummaan himata armaan dura addaan kute jedhamii kan jedhame amma. Egaa isaan amma kuni lachuu keessa hin seenu beekta, amma ennoo procedure amma sitti kana keessa hin seenu. Mootummaan himata kana haala confidence yookaan abbichi warri himatame kuni boru hin gaafatamu. Manni kuni yeroo dhumaatti dhumateera haala nama jechisiisuuf miti. Kanaafuu haalli amma dalame kuni haala addaatiin mootummaan himata kana addaan kuteedha. Addaan kute jechuun ammoo yoom sochoosuu danda'a, yoom maal godhuu danda'a, aangooni waan kana dhiisuufis taate itti fufuu kan mootummaa ta'a jechaadha. Kana. Akkamiinidha kan manni murtii nama akkamitti isaan ilaala? Innocent jedheetu fudhataanii kana booddee akka homtuu irra hin jirretti ilaalamu? Yaa, kun ila wanti beekamuu qabu asirratti namni shakkamuun ani atillee shakkamuu hin danda'a, eenyullee shakkamuu hin danda'a. Namni tokko yakkama ka jedhamu eegaa manni murtii aangoo qabu gadi taa'ee dhimma isaanii ilaalee falmii godheeti murtii irra kennee ebalu yakka kana dalagee jira. Kanaafuu namni kun yakkamaadha ergi jedheen booda namni tokko yakkama ka jedhamu. Yoo san hin taane shakkamuu qofa dhiisi, osuma falmii irra jiru ragaan fedhe haga dhage eega haga abbaa alangaa, abbaa seeraati, abbaa murtiitii afaan hin baanetti namni kun qulqulluudha jedhamee laakka'ama. Kalee shakkamee mana murtiitii gadhiifameef qofa yakkamaan jedhamu, jarri kun afaan seeraatiin qulqulluudha, nama yakka wayituu hin dalannee jedhamee fudhatama. Kana booddee dhimmi isaanii yookiin himanni isaanii ka'uu danda'a waan akkas akkas jedhus kan jiru kan jedhu argeeranna, isa irratti maal jettu isin? Kan wanti mootummaa wanti dhoorgaan jiru akka haalli itti cufamillee haala san waan san ta'uu akka danda'u haala xiqqoo shakkuu akka dandeenyu haala san fakkaataadha. Dhaggeeffattootteen, sagantaan irraa ganuma. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaasii galgal kanaa: "Mataa hin qabdu, boraatii qabdi. Qodaa hin qabdu, qoraasum qabdi." Hiikan isa maanii? Comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan ka qophees Elias Mulugeeta, gam teknikaatiin Oscar Bunga, keessaniif dhiyees aan Asli Galgalooti. Ak borisaatti akkana naga waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.